السلام عليكم ورحمة الله. أبلي سقيا قالي أتيس أبلي تيتي قالي وان هو جوجو جوت جيتشل ما ناماتي في جيتشا هم إيسين أماس وان هو جوجو قادي هم هو جوتو أبان فريسي عجالتو أبان فريسي عجو أماس وان هو جوتو قيستي وان مخيري ماري وان تاني هنو جوتي أبلي سقيا قادي أتيس أبلي تيتي وان وني إيسين في مفرو waan hojjetu kaate nama hojjedhu ilmi namaa waan fedhe namaan jira garuu ati isaaniif bikka kennuuf hin qabdu nama hojjedhu garuu waan hojjetu sammoo waan kheeriyaa taatu atoo waan namni hojjetu keessatti hojii namaa san balleessuuf yaaddu yaaddu xiqqoo takka atis waan makee hin hojjetu waan ilmi namaa itti laffee hawaasaaf gabbaasu ati qaarrabsituuf maali kaati si arab san umpali sakhi oji te terati akafan antan si arab san kalbi te si capsan hin dagehin isanif bikkan kanni boliyen ke ke selama ilmina ma wan fadina manja oji te terati wan intane si goda ati ammo isan dagese demu kab isanif bikkan mu fin kab wan hojjetu nu ma hojjetu garu amman tane erre hedun nama je chel ma nama tif jecha wan hojjetu jiran isan waan hojjechuu kaan dhiisan garuu akkana ta'uun qabdan waan hojjechuu kaatee nama hojjedhuuti ummata agarsiise namni fedhe si haa jaalatu namni fedhe si haa jibbu garuu ati hojii teetitti cimaattee cimtee deemuu qabda malee jechalma namaatiif bikka kennuuf hin qabdu walumaa galatti waan hojjechuu jirtu ittuma fuuf ka hojjechuu kaates nama hojjedhu garuu jecha ilma namaatiif bikka hin qabneen. Tanin sidam. Assalamualaikum.